Qabdi shariifaa beeki biyyi tee jirtu. Kabiiraas ni beeyti akka barsiisaan kiyya jechaa'u. Nama kabiiraatiis ni beeyti. Hunda sadarkaa isaati kennaniif. Kanaaf akkasitti ilmii barakaa argachuudhaaf luzuumul luzuumul ustaad waxaatul ustaaz waxaatul amiiri gaddi soogidda tokko yoo fuula bareedde guyyaa kana if dhiqaa oolti, TikTokuma gubba dhaabbatti isiin. Yaa akii, ganda ibiddaa bar nuti warra banii muqas qas jenneen akka fajirii quraanatti si galtee ganda namni hundinuu qarshuma 5 fudhatee itti fi silkii xixiqqoomma dhiyoo tana dhufte ta Tecno gara keessaa hungarre tan hunda qabatanii chumarra sagalee naa ta'a jechaan oolan isaa diida. Rabbii sodaadhu, follow na godhe maaltu kakkasiisan blockuu qabdaa jinni baasaa gootaa fi tana tasheer godhadha intala tana ijoollee karaa tana tanuti beeku ijoollee sabbartee fedhii siidhaa. Inna Allaha ishtaraa min mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Rabbiif jaalala qabdus gurguri kan dhabu jettee maammadoo kanaa jala fiiguu dhiifte. Gurbaan gandaa miila kana ifaddee see abboleessoo mazraa keessatti osoo timiratti ol fiiguu kuun markazatti fiiga. Kanuma akkasii rabbi qajeelche. Kun za'aa 24 shaadaan tana qabate waan dalageef waan isin dalayde guutuu meeqaa itti saalfite. Halkanii guyyaa nama dubbifti, hii nama dubbifti, hii kheyri wa kheyraa. Rabbi si haa qajeelchu. Xaasaa rabbi si haa xaasaan barnumaa'uu zabana kana nu biratti faaru yaa ka akkan qabne ta akkan qabne si haa qajeelchu jennaan. Nu abbaan fedhe diktaatara akkana gasuuqee deema si bobeeysa tawakkalataa gaara marbatti noolii fixee ciisu kana ni sababuma dubra kanaatiif jedhe. Joollee bar jannanni silaa duniyarra dhufuuf qabu, yaa obboleessoo, jallisanii fixanii bar. Kalee ustaazaa waji jirti, edatti dhuufe akka biraa jirti, borganama mucayyoo. Laa ilaaha illallah Muhammadan rasuul. O bilaalota, dhiifama nu godha. Gibirri kafalanii akkatti isin tuttuuynan jiru beekaatuma gaa'idha manniidhaa qoraasuma dhiiraati jee hagana isinirra baafne. Abbaa kiyya, barakaan isinitti haa taatu. Ilmii amalaa isin mee namnummaan tokkoo kaaru as keessa dubra qofaa jira jechuun naaga moo sodaafi malee maanzaraa qarshii lamaa sanillee taatu maan kaatiin namni si galeemma. Sumayyoonni bar duriis Khadiijaan nabiidha, akka nabii ta'ee dhugoonfamu isii godhee bar. Aisha irra bakka caaltuun qabdi jedha. Aishaan ummata fayyaduun caalmee Khadiija irra qabdi jedha. Khadiijaan Nabi Muhammad fayyaduudhaan islaaminaa tana bu'uraa fi hidda taateefi akka islaaminaan magartu godhuudhaaf Khadiijaan sadarkaa takkaffarra jirti. Gaafa iimaana dubbatan Khadiijaa dubbatan. Gaafa kennaa dubbatan Khadiijaa dubbatan. Islaaminaa awwala marraa. Gaara Hiraa'a nabiin wacii isiitiin dalagatee hin qabu. Ilmi Abdallah sallallahu alayhi wasallam, habiibii tabiibu quluubinaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala ashrafi khalqillah. Maal taatan boo? Tinuma dubbanne eega dubbanne ustaaz muraaku wallee waan irraa qeebalamtee takkalleen taatu ta'e jira fakkaatti. Markazniinis ganda ilmoowwanii duraanuu jennee beekigaa. Eeyballee wahuma feetee usiif jirra baaki, wahuma feeteef usiif jirra. Akkam fooq ru'uusinaa inumaati yaa khashmi maal jette? Waan amma haasawan sanillee nin beekaa beeke. Afaan zabana kana namni akkatti irraa haasawu tokko beektaan. Yaa eenyu, yaa eenyu, silaa anuma gaafatanii balaan itti buusaa'u wanni akkas akkasii sun hin jirtu. Qazqaazzaa tana gamana dhooseetiin, laa ilaaha illal, aappii imoo tana sila akka isii malee ta hin jiru. Dhiis, maqaan biyyi ambaa seera. Namni guddaan nama maqaan dha'u biyyi seera. Kanaaf sumayyoonni har'a eebbifamtan, warri har'a micayyoo tanaaf dagalee taatan, jazaan keessa 30 qofa osoo hin taane fanni hadiisaatiin wajji isinii haa dabarsu. Kiishni keessan haa barakatu, ka giiftara baaseefis haa barakatu, ka ustaazatti hadiyyaa godhe haa barakatu, ka obsitee nama qo'achiifte, ka obsitee maqaa yaamte. Gizee hunda yeroo laaqanaa, yeroo qadaa dhufa maqaan kun yeroo arabaawuu si galtee arabaawuu shii sammuun taate galgalaa fi ganama ni beeknaami. Qaayida ilmiidhaa bar seerri uuma takka takkaan wal dhaba malee bar asliin takkumaa beeka. Furuu'a kana namni kun gara za'a 8 gamana butee yaammate takkaa yeroo ifii xuxxuuxuu deemtu afaan dhufe dhiiftee yaamte. Yaa obboleessoo, maquma yaamuu san laaftuun seen liinkii ugan lakkisuu dhiisii ta akkan qabne daaraan amma guyyaa san hiigaaboo gara biraa jirti ubar isiin arabni nutti hazaa 24 akka mudiirranitti galata guddaa na biraa qabdan. Baaba baabaadhaa beek hin dogoggoriin akka mudiirranitti qazqaazzaa miti. Yeroo teeysan wareegama kafaltanii maqaa yaamuun takkittiisa. Giiftarri akki reefu dachirraa bahee akkana xiixu sun isiniin qophaawe. Sagantaan tun yoo isin hin jiraanne ustaazota maaltu isin fidee qofaan mataa nu dhukkubsa haasa'uu biraa silaan harkumma. Hiigaa boo boo dubra akka waa bareechu kana yaa obboleessoo hiree isaa rabbi haa bareechu hin jettanii isin maal taatan bar ummata uumee lubbuu wayitti godhuu hin beekne malee yoo rabbichi qajeelche baan taati dubra kana. Yoo rabbi karaa bareedaa kanarraa isinii dabsin uumanii bar lubbuu malee waa kaayanii bar. An uumaa akkanaa takkaan gare shariifaa. Namni beekumsi osoo kararraa maqin dabreef sumayyoota boo. Abbaa feetan makiinarratti illee isin raddaatii isiniin jaan haati makiinaa oofu. Mana keessatti illee shufeerri Khadiijaatii yaboo abbaa feetee himiif. Eenyuun falmaani anuu falmuun dadhabeetiin dhiise kanama hedduun falmate. Kanama hedduun falme anuu higaa'oo haati Suheebi haati Faaruk sun hedduu diin jaalatti beeyta. Akkatti ilaalee tumaan kenneefii dhiise baarkiitteetii oofiin jeen silaa gowwumaa taadha manaa injifata malee aaqila haadhuma manaa injifata oofiin jeen na qofaamii baabaan allaamaan amiin ibroo wallaahi gaaf tokko osoo haasa'uu taskiyaa haadha ammaaritti kaddete. Haadha ammaar amiin as dhaabbatee lallabu kun dabaa as fide dhugumatti arabnilleen akkas je safaaxa haati manaa ta akka qabdu dagalee osoo hin taane utubaadii. Amma mudiirran kanaaf hin deema haadha manaa bakka kana maa fide munaasab eeysaaf qabdi labziitamiif munaasab hin jiinat wadaay haa barcaa barcaa fi bishaanuu walitti hin qajeelchin kana nasee inni higaaboo maal safaaxaa kanatti hin jira amma miira gadi ustaaz biraa kun waan nu suuqee qabu rabbumaa itti nu babbaaseefi waa xiqquma haajaan asi nu bobbaasee ayyaa seenaa dhiiraa waan si qisaasee 2006 moo 5 gaafa abdooshaa waa akkana lallabe ballazaa hoggaasan rabbiin lubbuurraa fudhateeti akkanatti Ayilibaarab Dassaalee ija takkaan biyya tana girgireessaa jira. Dhiigni namaa dhaabbatuu didee abdooshaan faanillee barootaa gad lakkisanii karaa dirree dhawaa kana gad dhufatu. Kanaaf akkasitti yeroo kana keessatti artafishaala artafishaala dhaluma akkatti deemu seeyin wahii qabdi iccitii mucayyootu waan akkatti irraa haasoynuuf. Warri isii guuzatee faan inumaawuu daraniyu xaasaa abbaa feete mataa ol garagalchee kopheen irra deemin jeen. Ustaaza ija keessa laalin tole siin juus tole ji'i higaaboo lole siin loluus haya ji'i. Abbaan kan kee galata ustaazaa wajjin wal qixa sirraan qabu. Namni abbarra haadhaa taqa sadi dura qaba akka nabiin hibanitti alayhi salaatu wassalaam. Abbaan afraffarra dhufa. Abbaan kan kee hanga abbaa si barsiisee haqa sirraan qabu. Si galee namni salaata kan kee akka rabbii wajji bareechitee ooftu si godhe isa kana. Halqii tanaa wajjin ta'adiiba si tolche. Dhimoo tanarra nin ture. Dhihuma tana dhufee akkatti haasawaan jiin. Caayaa aqiidaa jennee gaafa nu imoo tana barsiifnu aabaasha malee maaltu jira baaki? Maaltu jira? Aabbii imoo tanarratti gareen filannoo jaarsaa fi jaartii nama 200 lamaan teessii markaza wanni jedhan hin jirtu. Hangi jiru hamma maqummaan markaza jedhamu kitaabni meeqan finne kun gaafa san keessatti baakiyya nam 9 biran kun abalu nama 9 barsiisa. Amma bayaan ka amma jedhan kun bar dhihoo tanaa bara amma yeroo waan kanaa keessatti guyyaa beeynaamii guyyaa fi lakkoofsaan irra finna safaaxa. Iccitiin bakka kana jirtu teenyee teenyeetti hidda rirmaan kaasnee bakka kana dhufne malee bilaash si fakkaata. Ilmii barakaa rabbi isin haa kennu yeroo isin irratti dhoofnu hangana takka mirqaanuma keessantu hangana gaya. Warruma markaza kanaatiin lafaatii hangana qaba. Kabajamoo Ustaaz Ahmad nama ajaa'ibaa saahiba Qur'aanaatiin nu bira jira. Amma